kun hundi seenaa dhaquuti. Gaafati nagaatti kaa jettee ana gaggeessite. Osoon ifaan silaaluu ati immoo duumessaan na dheessite. Ilkaan keessa warqee caalu, ija keessa jaalalaan ana ilaalu. Ana jalaa cillimsitee, ana kichuu kee dhoksitee, kulkulfachaa na jiraachiste. Kolfa koo dhorkitee, imimmaan koo simalte. Sorsa kee urgeeffadhee osoo an sin suufiin, foolii kee unadhee osoo an sin quufiin, gatii aarsaa keessa osoo an hin kaffaliin, osoo an siif qaqqabee siif gaheeraa siin hin jedhiin. Elaa kunooti sanyiin kee kunooti dhalli dhala kee, ija keessa laaliitti dhungadhu, itti gammadi waamiitti ergadhu, itti dheekkamii jireenya barsiisi, haa milkaa'u eebbisii gaggeessi. Yoo durba taates akka kee haa taatu, ilmoo isheefaa jiraattu daandiitti agarsiisi. Jedhee osoo ani maanaa sitti hin kennatiin, haara galfii kee ilaalee osoo ani hin boqotiin. Maaliif deemte, maaliif sussuktee, maaliif utaalte, maalumaaf anarraa fageessite ijoollummaa kiyyatte eenyu